maali atuu nama gaarii kana akkamitti rakkista anaan jettanii ni ree inni hafee kan eenyu akka ta'e tilmaamuun sin rakkisu natti fakkaata. Tole jiro jiroon siin jedhee obbo Jaarraa jechuu kooti. Akkamiree milkiin deemtee siif milkaa'e dur argaa kan koo baqatta har'a garuu jaalattee osoo hin ta'in dirqamtee na laalta na laal. Ennaa mootii moototaatiin angafa angafootaatiin mo'amee harka keetti galu sooree koo bifa toleettii koo simboo qabeettii koo naan jechaa turte kun hunduu saba ture saba bafaati bafa miila lama. Ani bar jiro simboon har'aatuun simboo waraqaa eenyummaa malee simboo waan kan kee tokko osoo hin beekin jaalala keetiin mi'oomte simboon har'aa kun jiro simboon har'aa kun bar simboo osoo sin qorachiisin si amantii qulqullummaa ishii eenyummaa ishii dabarsitee si laattedha. Hin guba miti madaan isaa garuu madaa keessa koo irra hin caalu. Galata simboo kanaati galata simboo kanaa dhukkuba hammachiiste. Jiro meenatti akka dhukkuba HIV qabdu natti himtee turte natti miilaali gara jabina kee miilaali baay'ina hammeenya kee miilaali ofittummaa kee jiro ani guyyaan deemee qoratamu dhiiga kan sa dhukkuba jiraa gaafa naan jedhan ilaalchi kan koo akkuma durii ture siin jijjiiramne ture. Ani kan na aarsu nama hamma soqiddaa jaalalli namatti hin qabneef jedheen maatii koo haadha koo abbaa koo ganuu kiyya. Ati garuu simboo kana biyya nyaachiste simboo kana biyya nyaachisteeti. Galata kee dhukkubaanis umriidhaanis sii gadi ta'eera jiro kana hunda na goote ba'aa kana hunda natti feete guyyaa dhumaa yaadatta jiroo koo lakki abbaa koo lakki jiroo koo anasii wayyaa innasiin jedhu sanyiin kan keenya keessatti biqileera ilma dhiiraa garaa konkoo keessaa qabda innasiin jedhu yoo jettee natti tufte yoo barbaadde baasii yoo barbaadde daa'ii guddifadhu naan jette. Ani kana ba'aa kan koon itti qorfadhe baroota hedduudhaaf si boo'eera. Kana caala garuu carraa siif hin kennu. Jireenyi kiyyaaf kan kee
kanumadha. Jireenyi kiyyaaf kan kee kanumadha. Ani waggaa tokkos jiraadhe, waggaa lamas jiraadhe, abbaan uumaa waaqni dhugaa kan koongatu. Tala. Iddoo fuutanitti na deebisa. Hayyee waan arge gaarii irraa hin ka'a. Teeknikaatii waltajjiitti fayyadamte. Akkaataan sigaaraa dhugaatii kee maayamitti goote bareedaa. Akkaataa jecha dubbii mucaa wajjin gootes akkaataan imaajin gootee itti taphatte naaf ta'eera. Kanarratti homaa rakkoon qabu. Wannan gaarii arge keessa jechuudha. Rakkoon lamaan an ergee immoo sagalee kee irratti sirriitti hojjedhu. Tokkoffaa. Lammaffaa yaada hojii kanaaf jettee fiddee dhufte keessatti miironni irra deddeebi'anii wal fakkaatantu baay'atu. Aariidhaa. The same miira lama sadii ol hin argine kana keessatti. Gocha hammeenyummaa inni sirra raawwate kanaan miirota hammamii keessummeessuu qabda ture isa jedhu nan yaadu jechuudha. Akka waliigalaatti anaaf giddu galeessa. Hayyee firaaf ani waan baay'een sirraa eega. Kana caala hojjechuu akka dandeessu dandeettii akka qabdu sirriitti nan beeka. Kanaafi waan har'a nutti agarsiiste kun tarii hin shaakallee hin beeku. Shaakallii sirriitti taasisuu dhabuurraan kan ka'e ta'ee hin beeku garuu baay'ee na jalaa gabbeetii jira. Dandeettii ati qabdurraa kan hin beekurraa ka'ee jechuudha. Kanaafi inni tokko haala itti fayyadama waltajjii irratti wanni jiru gaarii ta'ee garuu kana caala ifee mul'achuudha kan qabu. Kana caala ifuu qaba. Kan biraa sababni wal dhabbii sii fi abbaa warraa kee jiru HIV natti fakkaata yookiin kan kaasaa turte jechuudha. Osoo yaada biraa ta'e yaada biraa osoo ta'e kana caala yaadonni dhokatanii turanii sababa wal dhabbii ta'an hedduutu jira waan ta'eef osoo waan cimaa filattee irraa gaarii ta'aa ture jedheetamaa yaade. Kan baay'ee si dinqisiifadhe garuu fakkaattii fiddeessan sirriitti ni beeyta. Sirriitti ni beeyta. Akkaataa silaa amma namni baay'een jimaafaa, farshoofaa, sijaaraa sogguu fidu fuuldurumatti itti fayyadama. Tooftaan itti fayyadamte kana caala dhimmoota biraa irratti sirriitti itti fayyadamuudha qabda. Baay'ee kan jajjabeeffamuu qabuudha jedheetii yaada. Yaadichis yaada gaariidha. Ani akka kiyyatti baay'ee of eeggannoo cimaadhaan marsaatti aanutti osoo dabarte mormiin qabu. Hayyee milkii gaarii.